Miidhamaan gargaarsa Rabbii guddaa qaba, namni humna ta'eef laafaan qabu jaba, kadhannaan du'aa'iin isaas mustajaaba. Wanni nama miidhu umriin isaa gabaaba, tattaafannaan Rabbitu gargaaree ol qaba. Namni Rabbiin hirkuu ta'e maal dadhaba, nu gargaara Rabbiin jabaan. Hirkoo sabtaasifannaani ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiini. Sitti hirkanna hirkoo nu ta'e yaa Rabbi, ati humna nu ta'e mataa ol nu qabe. Ummatam leenca bee nu fayyise qalbi, waan nuun tolle maraati nurraa qabe. Waan nun tolle maraati nurraa qabi, situ beeka kaydii shira sharqiif garbi. Zaalima dhala ilmaan namaa nurraa darbi, yaa Rabbi adlii keetiin ati nu dhaqqabi. Daandii akka irra nu dhaabi. Maslahaa duniyaatiin ati hirkoo nu ta'i gargaarsa keetiini. Ati hirkoo nu ta'i yaa gooftaa jabbaaru, harka wal qabatee warra waliin waaru. Namni ati hirkoo taate gonkumaan khasaaru. Ummata diigame Rabbiin nuuf ajaaru, warra waliif yaadu rakkoo wal gargaaru. Rabbi nu haa taasisu, hamtuu nu haa baraaru, aduwwi ilmaan namaa akka nurraa qaaru. Kan ummata miidhee gammadee bohaaru, yaa ilaahi keetii faaruun shirrii nurratti hin dhiisini, ati hirkoo nu ta'i gargaarsa keetiini. Igiriin dhaloota har'uma mul'ata, yoo har'an goolabiin bor ilmaan eeggata. Jecha kana caalaa nama naaf hubata, yaa hawaasa bal'aa godaana ummata. Ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata. Dhalatti rakkate dhiiseerraa baqata. Rabbiin nuuf kennee furmaata. Rahmatummaa keessan ani ati hirkoo nu ta'i. Atis yaa abbaa taayitaa mana murtii teessu, dhaamsaan sitti ergadhaa si biraa geessu, jaahiliyyaadha sirratti qabdee teessu, namattu meekaa'ee wal namaan qixxeessu, utuu seera rabbiiti namni waliin balleessu, silaa ulamaatti haa bakka tamma teessu, hojii kee keessatti eeggadhu amma dandeessu. Bora daba Rabbii baadhachuu hin dandeessu, bara dheeraan teessu, as deemti guyyaani, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Eenyu nuun bahutti gaafatamuu jala, yaa abbaa taayitaa biiroo waan harka kee jala, yoo beekaa nama miite Rabbiin kee si ilaala, makhluuqa rakkiftee haaliqni si lola. Rabbiin akki ofii siif dhiisuun isaan mala, akki namaan dhiisu namarraa kaffala, garii addunyaa irratti tu jiru cancala. Duniyaa dhiifne yaana nama biraa dhaala, yeroon asin hafu miidhin nama of jala, har'a siif bari'u sitti galle galgala, namu asirraa gala guyyaan isaa dhumnaani, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Sirraa fuuchuuf ta'a Rabbi waan siif kenne, yaa kan Rabbi yeroo faangoo sitti kenne, gooftaan kee harkadha kan maaluun dhokanne, bakka jirtu takka diinii kee hin daganne, akka sababa kee namni hin ballamamne, jarri dur nama miidhe nam tokko as hin hafne, duniyaa har'a jiraachuun nurratti hin jalqabne, abaaboo akaakuun dhumnaan nuti dhufne, murtii isaa dhaabbachuun kun waan hafa hin qabne, yoo nu islaama ta'a namatti jallanne, jarri kaan nu laalee akka akkiin baqanne, yoo nu of eegganne kabajama diiniin, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Rabbii waan namaaf kenne namarraa fudhata, of duraa qofaa miti waan dabres yaadata, baasaa buusaan hunga'e taraa dabarfata, eenyuun asin hafu kan biraa dhalata, bakka tafaan Rabbi waa hunda to'ata, khayriif sharrii guddoo xiqqoo yoom dagata, mootiin hin shaaramne sabbaan taayita, kanaaf hiree arganneen daangaa Mindaa eeggata ittiin nu gaafata amri isaa dinnaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Hundaan himne gariin fufunaane keessa gaafadhu irra caalaa beekarra dhageessa. Kullukum raayin jedha qawlee nabii keessa kun hundaa jireenya ilma namaa keessa ergamaa Rabbiin nu barsiise boleessa mootii qabe hamma hojjettu mana keessa amaanaa daawwannee harka namaa keessa waan nu markaa qabduun gaafatamuuf teessa. Bornutti dhiheessa waan nu yakkineeni amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa nama khayri hojjetu si haa gammachiisu kan Rabbiif hojjete isaaf jecha dhiisu kan rahmata oolee qalbii namaa ciisu Rabbiin ilmaan keetiin ija nu haa ciisu kan diinii fahamee nama fahamsiisu ilmaan amrii Rabbii ummataaf diriirsu jiilee khayri hojjete seenaa gaarii dhiisu kan diiniin miidhamuun isa rifachiisu Rabbiin keessiif kennee si haa gammachiisu sin haa qanansiisu fi duniyaa wajjini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Alhamdulillahi jedhee tan dhaabbadhe tola Rabbii kooti si yaadachiifadhe du'aa'ii keessaniin gargaarsa godhadhe ammanni qalbii irraa naaf kaahee dubbadhe Rabbiin naa laaffise har'aaf xumuradhe ammas du'aa'ii koo sinitti dhaammadhe.